kun sagale bilisumma oromotim sagaleen bilisummaa oromoo dabbalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloheertzii 1424 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 folakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan oromootiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabaam kun sagalee bilisummaa oromootiin. kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu nagaan keenya bakka jirtan cufatti sin araqqabu keessummeessaan keessanirraan murataa sabaati sagantaa irraa keessatti qophiilee qabnu wal duraa duuba isaaniis hin beeksifna akkuma beekamu jalqaba oduutu isiniif dubbifama bira darbe godinoota oromiyaa kanneen akka gujii booranaa harargeef baalee keessatti balaa hongeetiin uummanni miliyoonotaan lakkaa'amu beelaan miidhamuu miidiyaaleef dhaabbileen hedduun gabaasaa turan gujiif boorana keessatti balaa hongee kanaan beelaan miliyoona 2 ol dhumaniiru lubbuun namootaas beelaan dhabamuu gabaasaaleen ifoomsaa turan rakkoon beelaa kun ammallee akkasumatti itti fufee jira boorana keessatti miidhaa guddaa qaqqabsiisaa jira haala kana keessatti mootummaan beela kana hanqisuudhaaf hojjechaa jiru inumaayyuu torban kan akka beeksisaa jirutti qamadii gara biyya alaatti fe'aa jiraachuu ifa godhe kana kan ilaaluun oduu taansuudhaan qophii tokko isiniif dhiheessina marii haala yeroo irratti hayyuu siyaasaa Obbo Jamaal Ganamoo waliin taasifame yeroo darbe sagantaa keenya keessatti kutaa jalqabaa isiniif dhiheessuun keenya ni yaadatama har'a immoo kutaa 2ffaasaatu itti fufa jalqabaa hanga xumuraan wajjin turaa isiniin jecha gara oduu yeroo kanaaf qabannee dhihaanneetti sin dabarsina. irra deebi'uudhaan ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamo sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa oduu isaa kanaaf qabnu qabannee dhiyaannee jirra oduu waliin anayyaantu bulchaati godina wallagga bahaa irraa ka buqqaan lammiileen oromoo rakkoomtu keessa akka jiran ibsame sababa weerara humna finxaaleeyyii naannoo amaaraa faannoo jedhamaniin lammiileen oromoo godina wallagga bahaa irraa buqqaan rakkoomtu keessatti argamu bulchitoonni sirna bilxiginnaa nageenyi godina wallagga bahaa osoo hin mirkanaa'in uummata buqqa'e qeetti deebisuuf dhiibbaa godhaa jiran haala uummanni kun keessa jiru irratti tibbana gabaasaa ka dhiyeesse addis istaandaardi lammiilee haleellaa godinoota giddaa ayyaanaaf kiiramuu keessatti raawwatameen qeesaanirraa buqqaanii magaalaa giddaatti baqatan hanqina nyaataaf tajaajila wal'aansaa dhabuun haala hamtuu keessatti argamuu isaanii mirkaneesse ji'a tokko yookiin 2 keessatti daakuun kiiloon 25 maatii tokkoof akka kennamu tajaajilli bishaan qulqulluu akka hin jirre lagaa akka waraabbatan yookaan kan danda'u bitatee akka fayyadamu tajaajilli fayyaa akka hin jirre baqattoota magaalaa giddaatti argaman irraa akka odeeffate kan gabaase addis istaandaard irra caalaan buqqaatota daandii irra akka jiraatan halkan halkan ammoo balbala namaa irra akka ciisan yaada buqqaatota kanaa wabeeffachuun ifa godheera dabalanni oduu kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Godina wallagga bahaa irraa kan buqqaan lammiileen oromoo rakkoo hamtuu keessa akka jiran ibsame. Sababa weerara humna finxaaleeyyii naannoo amaaraa faannoo jedhamaniin lammiileen oromoo godina wallagga bahaa irraa buqqaan rakkoo hamtuu keessatti argamu bulchitoonni sirna bilxiginnaa nageenyi godina wallagga bahaa osoo hin mirkanaa'in uummata buqqa'ee qe'eetti deebisuuf dhiibbaa godhaa jiran haala uummanni kun keessa jiru irratti tibbana gabaasa kan dhiyeesse addis istaandaard lammiileen haleellaa godinoota giddaa ayyaana fi kiraamuu keessatti raawwatameen qe'ee isaanii irraa buqqa'anii magaalaa giddaatti baqatan hanqina nyaata fi tajaajila wal'aansaa dhabuun haala hamtuu keessatti argamuu isaanii mirkaneesse ji'a tokko yookiin 2 keessatti daakuun kiiloo 25 maatii tokkoof akka kennamu tajaajilli bishaan qulqulluu akka hin jirre lagaa akka waraabbatan yookiin kan danda'u bitatee akka dhugu
yookiin bitate akka fayyadamu tajaajilli fayyaa akka hin jirre buqqaatota magaalaa giddaatti argaman irra akka odeeffate kan gabaase Addis Standard irra caalan buqqaatota daandii irra akka jiraatan halkan halkan ammoo balbala namaa irra akka ciisan yaada buqqaatota kana waabeffachuun ifa gode. Lammiilee Oromoo 30,000 ol ta'an magaalaa giddaatti argaman rakkoo gaaga'ama namooma hamtuu keessatti argamuu isaanii ji'a mudde darbe keessa gabaasuu kan yaadachiise Addis bulchaan ona giddaa ayyaanaa obbo Ijjiguu Guddataa lammiileen Oromoo 22,000 ol ta'an kan ona kiraamuu fi 13,000 kan gandoota ona giddaa ayyaanaa jalatti argaman keessaa buqqa'an magaalaa giddaa keessatti akka argaman miidiyaadhaaf ibsu addeesse. Bulchitoonni bilxiginaa godina Wallagga ba'aa gargaarsi karaa onaatiin akka kennamu murtaa'e kan jedhuun buqqaatonni ona kiraamuu irraa gara magaalaa giddaatti buqqa'an gara ona isaanitti akka deebi'aniif dhiibbaa godhamullee uummanni kun rakkoon nageenyaa hammallee furmaata hin argatin jiraachuu irra gara qe'ee isaanitti deebi'uu sodaatuun achumatti rakkoof saaxilamanii jiran. Bulchitoonni onoota godina Wallagga ba'aa haala rakkoo nageenyaa weerara humna finxaaleyyii Amaaraa Faannoo osoo furmaata itti hin godhinii fi haala weerartichi xumura osoo ittiin godhin dandamatee uummata jumlaa ajjechaa jalaa dandamatee baqate kanaan ona keessanitti deebitan malee gargaarsa malu hin argattan jechuun dhiibbaa godhanis uummanni garuu rakkoon nageenyaa jiraachuu himuun gara ona kiraamuttis ta'ee iddoo birootti deebi'uu kan hin barbaanne ta'uu dubbatan. Rakkoon nageenyaa ture osoo hin furamin gara gandaa irraa buqqaaniitti deebi'uun rakkoo biraaf akka isaan saaxilu nageenyi naannoo amansiisa akka hin taane erga humnoonni mootummaa iddoo gadi lakkisanii booda hidhattoonni Faannoo deebi'anii dhufuun haleellaa marsaa irraa eegaluu waan isaan dhorku hin jiru jechuun lammiileen Oromoo ona kiraamuu irraa buqqaanii magaalaa giddaatti argaman ifoomsaniiru. Hanga ammaatti mootummaan nageenya godinichaa deebisee mirkaneessuu akka hin danda'in jiru kan dubbatan buqqaatonni kunniin haala kana keessatti akka nuti gara ona kiraamutti deebinuuf dhiibbannu irratti godhamaa jiru guddaadha jechuun yaada isaanii Addis Standardiif ibsaniiru. Poolisitoonni Faannoon qabeenyi isaanii akka saamamee fi barbadaa'e manneen akka duraa gubatan miidhaan lafa qonnaa irratti ibidda itti qabsiifame akka barbadaa'e fi loowwan akka duraa saamame kan dubbatan lammiileen Oromoo kiraamuu irraa. Buqqaan kunniin haleellaa humni finxaaleyyii Faannoo sadaasa 25 fi 29 ona kiraamuu keessatti raawwataniin namoonni hedduun ajjeeffamuu fi jiraattonni ona kiraamuu guutummatti buqqa'u yaadachiisaniiru. Gargaarsi namoomaa uummata qe'ee ofii irraa sababa weerara humna alagaan qe'ee isaanii irraa buqqaanii dirree irratti faca'an kanaaf godhamaa jiru kan barbaadamu gaditti ta'u garuu bulchitoonni kunniin hin dhoksine. Dhaabbattoonni mootummaa fi dhuunfaa gargaarsa cimsanii akka itti fufan gaafachuu isaanis Addis Standard gabaaseera. Akka odeessiti bana ba'aa jiru hubachiisutti finxaaleyyiin naannoo Amaaraa Faannoo jedhaman Baha Wallaggaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa irratti haleellaa biraa uummata irratti fudhatuuf qophii fi sochii tokko tokko godhaa jiran kana waan ta'eef uummanni Oromoo dammaqinaan of eeguu fi haloota jiran hordofuu qaba jechuun dhaamsi darbee fi jira. Jaal kennisaa ayyaanaa dhibee lammataaf saaxilamuun haala ulfaataa keessa jira. Miseensi gumii sabaa dabalisummaa Oromoo jaal kennisaa ayyaanaa dhibee duraan dhukkubsataa jirutti dabalatee dhibee dugdaan qabame haala ulfaataa keessatti akka argamu oduu nama sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabe ifa godha. Hooggantootaa fi qondaalota adda bilisummaa Oromoo qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti hidhamanii jiran keessaa tokko katee jaal kennisaan dhibee dugdaa amma isa qabee jiruuf buufata fayyaa naannoo sana jirutti geessamus humna keenyaa olii jechuun gara hospitaala Phaawulositti akka dabru yookaan rifer gochuun dhagaameera. Jaal kennisaan akka malee dhukkubsatee jiraachuu kan ibsu oduun kun gargaarsa namaan yookiin qabaa malee socho'uu kan hin dandeenye ta'uu hubachiisa. Dhiibbaa dhiigaa sukkaaraa fi kilostirooliniin mana hidhaa keessatti kan iraaraa jiru jaal kennisaan amma immoo dhibee dugdaan qabame haalaamtuu keessatti waan argamuuf kanneen dhimmi ilaaluu fi hawaasni Oromoo bakka jiru hundaa sagalee ta'uu fi akka qabu dhaamsa dabarsina. Miseensa shan eegumii adda bilisummaa Oromoo Jaal Abdii Raggaasaaf jaal gadaa gabbisaa dhibee tiruu hamaa ta'een qabamuun akkasumas jaal gadaa waljirraa miidhama miilaa qabsoo keessatti isa mudateen dhibeen isaa deebee itti ka'uun sadan isaanii mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuu keessatti dhibeelee kanneeniin rakkachaa jiran. Hooggantoonnii fi qondaalonni adda bilisummaa Oromoo qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti hidhamanii jiran
جال عبدي رقاسا جال ميكايل بوران جال كنسا يانا جال لمي بينيا جال داو تبدتا جال غداو الجرافي جال غدا غبساتي وغنطوني في قندالوني الدبلي سمارو مبادي تاكان ماليتي وغوطة لما حاجة سادي مانيني داغر اغرا كيسات إرار فما توراني في جران كنين ماني مرتيرو الداد تبليس إسان باسو يو أجاجة موتو ما بلتغنان پوليسين غد إسو دي دهيد آكيسات تيسي جراتشون بيكا مادا جارميا مرغانا موما إثيوبيا دبلتي أب توني مرغانا دانا ما فالمان أدادا أوغن توني أدبلي سمارو موكنين إرغماني مرتي بلي سيسان غوري موتو ماني داكي ستتسون سيرامي تيجيشون أكا غد إيسو إبساباسانين غافة تاترون نيادة تما أدو غداتين أجيشا مرني بلتغنا المان رومو راتي أديم سيسو أكو ما إتفو فيتجرا godina wallagaba ona jimma arjo ke satimurni biltiginna kunnen ilmano romola ma ajjesun agame murni kuna jecha kana karawate wita tadabre jechun guran ala kuda sadi barakuma lama fdigdami sadi toggataw godina ba wallaga ona jimma arjo gandahara jedamu ke satida maqanna motalamen ajje faman kana qerro gamachu mitiku fi dirba tamru jedamu مورني بلتغنا كون كيرو وان كانال كان منابا سون راسا سيتروب ساني ارغاجي ساني بود ريفاي ساني لفرغوتو توندان دي قرچا غراچا جيد امورات غتاني اديمون اغامي ليتا اوروميا غودين ولا غليتا اونانا جوكي ساتي وراني بلتغنا المانو رومو جملان هيدا دراچون اغامي مورني بي بي كون غودين ليتا ولا غا اونانا جو غندميت تي ماريام بكجيد امورادر غغو توربا بدي توكو ماليك ابون ماناي دا ماغالانا جو كي ست درارا جراچون باراميرا كانا ماليس ماق اورانا بلي سومارو مو دغرتانيف نياچستانين اوني تشكي ست المانورو مو هيدو هيدات درارا جراچو اوديس يرغني افاتاسيسا ajjecha samicha fiidan qama kanan gandota ona kana ke satti argamtu eddu ke satti jiratto to onicha akkan darara jiraachu odesi arganne dabalun ifataasisa odu tumuratin godina arsiba ona sire ke satti pipin jiratto ta minishota tibobbasun midanirra sama jiraachu tu dagame ummata sababa hongen eraten omisha gar gachanjir degger sawji motumma jechun midan iragurun balada balata sat lajrachun pp jiratto ta godina rc onasre yaddo amake segalche jira torbe darbe qabun ppin idatto ta itibobba sunummata ofifu degger sabarbadu irra maqa degger samotumma jedun qamadi kilogrami shantama tokko tokko nabba warra radir qamangura jiraachu jiratton ni dubbatu odes argannen ganda magala ramalla qayo guran ganda badiya ramo omisha qonnan bulayo kamidan gurun darara iranga ajiraachu tu himame ittidabaluni siyoro dabre qamadi ke san bakamotum manje detti gurgurtu jechun gati gadi anan dirqenirra bitaturun kayyada tamuda egan geffatto ta kenya kabajamo fijal atamo sagale blisumaro mo raudun sa kanaf qamnu kanu maga mati qopile afan fana bua
misi ana sifla fesa chapsa fatesa ful fina Gifatoota keenya kan nagaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromooti. Sagantaan keenya oduu isin dhageessisuun jalqabee itti fufaa. Amma gara qophii haala beela Oromiyaa keessaa addatti immoo godina Booranaatti uummata hubaa jiruu fi qamadii biyya alaatti erguuf sochii mootummaan taasisaa jiruun wal qabsiisuun qophii qindeeffanneetti isin ceesifna kunooti. Qamadii ala ergoo fi beela uummata. Balaa hongeetii yoo xiqqaate waggoota lamaaf uummattoonni impaayera Itoophiyaa keessa jiraatan addatti ammoo uummanni Oromoo Booranaa beelaan rakkataa jiraachuu dhaabbileen addunyaa hedduun gabaasaa turaniiru. Waggoota lamaa oliif roobni dhabamuun naannoo Somaalee fi Oromiyaa keessatti uummanni miiliyoona 10 ol ta'u beelaan miidhamaa jiraachuu fi gargaarsa midhaan nyaataa hatattamaa akka barbaadu UN dabalate dhaabbileen idil addunyaa hedduun gabaasaa turaniiru. Beelli kun ammas hammaatee jira. Bara darbe godinoota Oromiyaa kanneen akka Gujii, Booranaa, Harargee fi Baalee keessatti balaa hongeetiin uummanni miiliyoonotaan lakkaa'amu beelaan miidhamu miidiyaalee fi dhaabbileen hedduun gabaasaa turan. Gujii fi Boorana keessatti balaa hongee kanaan beellayni miiliyoona lama ol dhumanii lubbuun namootaas beelaan dhabamuu gabaasaaleen ifoomsaa turan. Rakkoon beelaa kun ammallee akkasumatti jira. Fala hin arganne. Gargaarsi uummataa dhaqqabes hin jiru. Namoonni muraasni akka dhuunfaatti ta'ee akka gareetti gurmaa'anii hanga humna isaanii gargaarsa godhanillee uummata miiliyoonaan lakkaa'amu kana beelaan miidhamaa jiru waliin yoo wal bira qabame gargaarsichi kan rakkoo beelaa furuu miti. Mootummaan biyyan bulcha ofiin jedhu uummata beelaan dhumataa jiruuf gargaarsa kennuun hafe beela'uu isaayyuu dubbachuu hin barbaadu. Gogiinsaan wal qabatee beelli ulfaataan jiraachuu beelladootni dhumatu daa'imman sababa beelaan akka malee hubamuu fi sababa kanaanis miidhaan dhaqqabuu kan gabaasaa turanii fi jiran jarmoota gargaarsa tokkummaa mootummoota jala jiran kan akka oochaafaa malee sirnichi irraa dubbachuutti hedduu qollifate. Inumayyuu beela'uu uummataatti waan gammade fakkaata. Uummata beelaan dhumataa jiru irratti ajjeechaa
hidafi isaamicha geggeessaa jira. Dhaabbileen gargaarsa namoomaas akka uummata kana hin gargaarreef sababa lolaan karraa itti cufee jira. Kana hunda caala nama gaddisiisu ammoo osoo uummanni beelaan dhumataa jiru mootummaan qamadii alatti erguuf qophii irraa akka jiru gabaafamaa jira. Waggaa tokko dura hoogganaan paartii bilisiginnaa Abiy Ahmed qamadii alatti erguuf qophiitti akka jiru dubbataa tureera. Dhiyeenya kana ammoo akka jedhame ta'uu baatus hangatee biyya ollaa Keeniyaatti gurguruuf sadarkaa xumuraa irra gahameera. Keeniyaan ollaa Booranaati. Akka walii galaattu bakki beela kanaan baay'ee miidhamee jiru ammoo godina Booranaati. Waggoota 40 keessatti Booranni gogiinsaa fi beela akka ammaa kana argee hin beeku jechuun dubbatu jaarsoliin. Erga uummata beelaan du'aa jiru bira dabarsanii ollaa isaatti qamadii gurguruun beela uummataatti gammadanii dhiichisuu irraa addummaa kan hin qabnedha. Kun lubbuu uummataatti qoosudha. Uummanni miliyoonotaan waan nyaatu dhabee karaa irratti kukkufee kun socho'uu dadhabee siree irratti hafee osoo jiru qamadii biyya alaatti gurgurachuu jechuun uummanni beelee kun akka dhumatuuf hojjechuu jechuudha. Kan uummata beelessaa jiru mootummaa ta'us kun ragaa guddaadha. Beela'uun uummata mootummaaf injifannoo ta'uu isaati. Waan uummanni isaa nyaatu alatti gurgurate doolara achirraa argatuun rasaasa biteettiin uummata beelaan miidhamaa jiru ajjeesa. Duraanuu lafti qonnaa oomisha callaa gurguddaa kennu dhibbeentaan guddaan harka mootummaa fi investoroota dhuunfaa mootummaa jalatti hojjetan harka jira. Lafa akkana uummata irraa fudhatanii uummata beelessuun uummata beela irra dabarsanii qamadii alatti erganii mallaqa qamadiidhaan argameen ammoo meeshaalee waraanaa shaamatuun uummaticha ittiin ajjeesu. Dargiin uummata miliyoona hedduu beela keessatti dhiisee waggoota 17 lola geggeesse. Bara wayyaane IPRDF Eertiraa lola turtes uummanni miliyoona 14 ol beela keessa ture. Bara sirna PP ammas kan mul'atu kanuma. Bittoonni Itoophiyaa aangotti dhufan marti aadaa fi seenaa wal fakkaataa qabu kan jedhamuuf waan malee miti. Walumaa galatti sirnichi sirna diinummaa uummataatiin guutamedha. Uummataaf rifaatuu qabaachuu osoo hin taane karaa isaaf mijate maraan uummaticha ajjeesee saamee hidhee fi dararee bulchuuf kan carraaqaa jirudha. Uummanni keenya gama danda'een wal gargaaru waliif birmachuu qaba. Dhaabbileen gargaarsaas akka uummata kana dhaqqabaniif dhiibbaa uumuun waan fardeeti. Beelli uummata keenya harkaa qabee jiru kun salphaa fi waallaayyootti ilaallamu ta'uu hin qabu. Oromoon Boorana beela kanaan akka malee miidhamee jira. Sagalee ta'uufiin fardidha. Haalota jijjiiramoo dhufaa bulaa duuka fiiguun akkuma jirutti ta'e beela hin jijjiiramin uummata keenya hubaa jiru kanaaf waloon sagalee furmaataa dhageessisuun hunda ilaallata. Sirna uummata beelessee bulchootti jiru ammoo uummanni Oromoo ofirratti ilaaluu hin qabu. Ganni eblaa fi agayyaa hanga eeman dihee abdachiisee biyyaa. Burreetti agooke halkanii fi guyyaa abbaan abbaar bonni dooya ba'ee iyyaa. Gagadaa ganna mirgisaa sarbaame bonni hirerkaate biyyaa biyyaame. Gagadaa ganna mirgisaa sarbaame bonni hirerkaate biyyaa biyyaame. Egaa dure njirre nu haba kaalame. Siyoome kuufne biyyaa deeme. Godaan isa deegaa ugu
kamnu wamboni nugode kanana ekanu akabunta banu Pagani, ebla fiya gaya, hangay mandi he abda chize biya. Ureti agoke halkani bi guya, halkani bi guya. Abana bar boni doya baya. Garcise mandiye nasise ganni bona sarte abdi hutachise angae garcise mandiye nasise ganni bona sarte abdi hutachise nama bibine yi biyati dachase hada di yufte mala fe bonni chapse Danisa, diga ukujiru mukamu. Wamboni nukore kanana ekanu, akabunta banu. Pagani, ebla fiya gaya, hangay mandi he abda chize biya. Ureti agoke halkani bi guya, halkani bi guya. Abana bar boni doya baya. Dabari waka, munduri gabina, bundo dabar sine, buddo bichi anai. Dabari waka, munduri gabina, bundo dabar sine, buddo bichi anai. Arra maleboru, ballo wali banai. Sado bora banne choma jeji hanna godanisa dega ukuji rumu kamu wamboni nugode kanana ekanu akabunta banu agge fatto tekenya kanna gajir tankun sagale bilsumarmo saganta fanormoti kopi ken tumurar genya jira Sagaleen bilisummaarmo haala yeroo irratti hayyuu siyaasaa obbo Jamaal Ganamoo waliin gaaffiif deebii yeroo darbe taasisee ture. Gaaffiif deebii kana keessaa kutaa jalqabaas isiniif dhiyeessinee turre. Har'ammoo itti fufasaa kutaa lammaffaa qabannee dhihaanne irraa kunooti. Seerri biyyattiyyuu obbo Jamaal dhiifamallee addaan isin kuteen seerri biyyattiyyuu adeemsi yookaan immoo caasaan seeraa manni murtii fi qaamonni seeraayyuu biyyattiyyuu hojii agam dhuguman seera jiru san hordofanii hojiirra oolchanii yookaan immoo waan sanayyuu hojiitti kan jedhu iyyuu sunuu gaaffiidha kallattii adda addaatiin ilaalaa dhuma turree hagaa ammaa jigeenya waan ta'eef jecha. Gara kaaniin ammoo isaan mootummaa haa komatan malee mootummaanis mootummaan naannoo Oromiyaa fi akkasuma bulchiinsa magaalaa Finfinnee. Galgalma kana akkasuma ibsa baasee jira. Ibsa sonodosii dura da'iqaa yeroo gabaabduu dura ibsa baasee jira. Mee waan ijoo sararuma lamaan tokkoon jechuu barbaade waan mootummaan naannoo Oromiyaa tokko keessaa jecha. Taateewwan kun rakkoon kun karaa nagaatiin abbootiin amantii fudhachuun malanii kanarra hin dabarree jedhee waa hedduu erga tarrisee booda. Humnoonni nageenyi biyyaa mataa bo'uu itti ta'e tokko tokko amantaa da'oo godhachuun tokkummaa diigumsatti jaalala jibbatti gammachuu gaddatti jijjiiruun. Biyyaaf sirna balaarra buusuu fayyada socho'an ni mul'atu jedha jechuun waan taatee kana wayitaba balaaleffatu erga kakka'ee booda kaayyoon isaanii
biyya sabdaneetti lammiilee hundaaf taatu fi hundas fakkaattu ijaaraa jirru danquun biyya aadaaf duudhaa amantii fi afaan tokko olaantummaa keessatti argatu dhaabuuf ta'us kun qabsoo sabaaf sablammoonni fi uummattoonni Itoophiyaa al tokko taasisaniin dhumatee jira. Hiriirri kunis fudhatama hin qabdu jedhee akkasitti ka'ee jira. Hanga kanatti olaantummaa amaara anatu jechaa jira isa kana gubbaarratti hin heeramne sanuma jechuu barbaadame. Hanga kanatti impaayera kana keessatti olaantummaan amaaraa, olaantummaan afaan amaaraa, aadaa amaaraa, eenyummaa amaaraa biyyattii kana keessatti siranii jiru kun gadi baafamee hanga kanatti sadarkaa ibsa gubbaarra kaa'amutti mootummaan OPDO kan bilisaginnaa hanga kanatti himuun yeroo ammaa kanatti dubbachuun kun hiika maalii qaba? Tokko. Karaa kaaniin mootummaan bulchiinsi magaalaa Finfinneetillee bifuma wal fakkaatuun ibsa baaseen Finfinnee keessatti muudamni haaraan taasifamee hin jiru. Odoo kun beekamu olole dharaa oofamee bakka adda addaatti jeequmsi uumamaa jira waan ta'eef jedhee akka balaaleffatu ibsa gabaabaa wayii baasee jira. Sadarkaa kanatti mootummaan afaan jabaa bifa fakkaatu tokkoon ibsa baasuun kun hiika maalii qaba gara tokkoon? Gara kaaniin immoo simannaadhuma gaggeeffamu kanaa taateedhuma ta'u kanaa akka deeggaramus ni fakkaata. Akka gara tokkoon immoo miila jalaa dhahanis ni fakkaata. So ibsa mootummaarraa kenname kana isin akkamitti ilaaltan obbo Jamaal? Mee kana naa eegallu? Yaa baay'ee galatoomi. Ani ibsa kana akka ibsa jabaatti hin ilaale yoo dhugaa dubbadhu naan jette. Maaliif akka ibsa jabaatti hin ilaalle? Tokkoffaa biyya dhugaadhaan seerri hojjetu tokko keessatti caasaan mootummaa kabajamuu qaba. Heerri biyyaa kabajamuu qaba. Heerri naannolee mootummoolee naannoo kabajamuu qaba. Garuu Churchii Ortodoksii kana yoo laalte har'allee kiflaa gariidhaan biyyattii yaamu. Oromiyaa maqaa isii baay'ee dhahuu fedhii irraan qaban heera biyyattiidhaa, heera gosaa jedhuuni yookaan immoo yidur araawit kan bosonaati, heera bosonaati jedhuuni, heera wayyaaneeti jedhuun hin dhugoonfatan jechaadha. So jarri kun heeraa ol, heera biyyattiitu ol godhanii of ilaalan. Heera naannoo mootummaa Oromiyaati ol godhanii of ilaalan. Heera mootummoota biyyattii san keessa jiranii kan sabaa sablammoota hunduma caalaa godhanii of ilaalanii. Silaa gaafiin guddaan mootummaan deebii kennuu qabuuf tokko guddaan qaamni tokko kan amantii fedhayyuu haa ta'u, amantii Ortodoksii ta'uu danda'a, Pirootestaantii ta'uu danda'a, akka Musliimaa ta'uu danda'a. Heera biyyattiitii ol jiraahi, caasaa mootummaati kabajuu hin qabuuhi, caasaa mootummaa qofayyuu miti ammootu afaanota hojii jira. Naannolee kanneen kun hunda keessattuyyuu naannoo Oromiyaatti afaan Oromoo afaan hojiiti jedhameera. Afaan Oromootiin hojjechuun heera tokkofaa akka biyyaattis sabni tokko afaan ofiitiin barachuun hojjechuun heera kabajamaadha, mirga kabajamaadha. Naannoon Oromiyaa ammoo afaan Oromootiin hojjetti. So akkamitti jarreen kunniin heeraa ol ta'anii, heera mootummaan biyyaa qaburraa ol ta'anii afaan kanaan hin baratamu jedhanii didanii jedhuyyuu dura waan ibsa ta'uu qabu ture jechaadha. Rakkoon guddaan jiru biyya san keessatti seenaa impaayireetti sana keessatti Ortodoksiin yeroo hundumaayyuu kan mootummaa muuddus kan mootummaa buuftuuf sii ture. Aadaan kun hin jijjiiramne jechaadha. Bara dargiiti irraa kaasee hanga tokko bara dargii paatriyaarkii ajjeesanii maal jedhanii sodaan waan uumameef amantiin Ortodoksiidhaan humna dhabdee turte. Garuu immoo bara Dr. Abiyyi deebi'e kana Ortodoksiin biyya jedhamtee baay'ee daangaa malee waan faarfamteef ministeerri barnootaas nuyi, ministeerri fayyaas nuyi, ministeerri tiitika biyyaas nuyi, ministeerri dhimma biyya keessaas nuyi, ministeerri dhimma biyya alaas nuyi kan jedhu kana caalaatti mootummaan nuyi malee isin warra aangoo harkaa qabu iyyuu miti isin wallaaltota bifa jedhuun arrabsoo guddaa irra turan torban dabre kan iyyuu kallaaltu ta'e. So nuti biyya amma duras tiksinee nuti isin gahee waggaa 1,000 isin hin beektanii. Kanaafuu warra waa hin beekneen heera keessan jalatti isin bullu, seera keessan jalatti isin bullu. Kanaaf isin yoo eegan dandeenye mootummaa iyyuu gadhiisuu qabdan jedhanii mootummaa irratti dhaatachaa turan. So ibsi mootummaan kennu kan federaalas ta'ee kan naannolee kan silaa inni wal madaaluu danda'u jabaa dhagaafneeti jechuun heera kabachiisuu danda'e. Amantiin kamuu heera biyyattiiti ol akka hin jirre, heera naannoleeti mootummoota naannootii ol akka hin jirre. Kan ammootuu mootummaa humnaan aangoo irraa buufna jedhee uummata yaamuu akka hin dandeenye kun itti himamuu qaba ture. There is nothing like this. Hin jiru. Maaliif isaan garamitti jallisan?
namoota dhuunfaatii fi jaarmoota siyaasaa toskeessa dantaa isaanii gaggeeffachuu barbaadeet kana jedha jedhaa jira. Garuu kan jechaa ture seenadoosi warra achi keessa jiru jechuudha. Warra achi keessatti hooggantoota ta'etu kana jechaa ture. Kanaaf wantummaan mootummaan naannoo Oromiyaa jedheyyuu mataan isaa akka malee laafaadha. Aangoo mootummaan tokko biyya ofiitti irratti qabu heera mootummaa naannoo ofii kabachiisuu kan hin dandeenye kan isaan jechaa jiran akka waan namoonni dhuunfaadha, namoonni wahii, namoonni eenyummaan isaanii qajeelatti hin beekamne, kan maqaan isaanii dhahamuu hin dandeenye, qaamni hin beekamne wahii kana keessatti fayyadamee jeequmsa uumuu barbaadetti kaasan. No, that's not right. Dhugaan jirtu seenaa Itoophiyaa keessatti amantiin ortodoksiidha. Sinodosiin mootummaas muudaa tureera, mootummaas aangoorraa buusaa tureera. Isa kana Dr. Abiy daanga malee waan faarsaa tureef Itoophiyaa kaleessa sanitti achi deebina waan jechaa tureef Itoophiyaan kaleessa ammoo kan isaan mootummaa itti muudan, kan mootummaa aangoorraa itti buusan, kan isaan olaantummaa itti qaban, kan mootummaa barbaadan abaaran, kan mootummaa barbaadan eebbisan waan ta'eef achitti deebi'u barbaannaa. Achitti hin deebitu taanaan hin gantee jedhani amma isaa yoo dhageettee jiraatte haala kana keessatti nu gantee waan nu ganteef ammoo tuyyuu mootummaa gadhiisuu qabda kan jedhu. So, wal hin madaalu waan jedhamaa turee fi ibsi mootummaa kan kennu wal hin madaalu sodaa irraa ibsa sodaa fakkaata kun. Ibsa agartee otoo eenyutu balleessaa hojjetaa jira hin jedhin otoo maqaan dhahin haguuggatanii jarris akkuma jarri kun haguuggatan jiran haguuggiidhaan maqaa humnumaa badiisan balleessuu yoo warra aangoo barbaadus akkas gichaa jira jira. Kan kana gichaa jiru garuu warra senadoota keessa jiru biyya alaa kanatti hiriira gaggeeffame keessatti ceeseen tokko fuulduruma ba'e amma booda afaan keenyas afamuuziin keenyas gama araat kilootti qajeelaa jedha. So afamuuzii jechaan baay'inni waraana kaasu jechaa nama lola labsaa jiru nama waraana labsaa jiru irra jajallatanii akka waan jarriin jennetti fabaasuun sun sirrii miti tokko kana. Lammaffaa ammoo akkanatti fakkaatutti waan kana duyda duuba shiratu jira jedhetini yaada. Shirri siyaasaadha. Dhimma amantii otoo ta'e dubbichi akka malee laafaadha. Maaliif nama muudanii namni akka barsiisu godhuun akka baratu taasisuun sirriidhuma jedheetiin yaada. Amantii saniifuu akkasiin guddattu akka babal'attu taasisa waan ta'eef nama loojikaalii yaadu namni sammuu isaa waddaa yaadu. So akkanatti fakkaatutti waggaa shanan dabare kana keessatti waa baay'ee ta'aa ture biyya san keessa akkuma yaadattu sirra kaleessaa deebifnaa The Golden Ethiopia, Ethiopia warqii, Ethiopia guddittii, Ethiopia bareedduu. Yaanni jedhu kun humnota siyaasaa dharraa qabanii dharraa duuda duubatti deebi'anii kaleessa san deebisuu barbaadaniif hamilee guddaa ta'ee jira. Akka of gurmeessan yeroo gahaa kennee fi jira. Akka of ijaaran yeroo gahaa kennee fi jira. Akka hamileen isaanii daangaa malee ijaaramu taasisee jira. So olaantummaa kaleessa san hindeeffannaa aadaa keenyattu biyya kana keessatti tokkoffaa ta'a, afaan keenyatti tokkoffaa ta'a kan jedhu kana daangaa malee waan goobaa turanii fi akkuma argitu biyya keessatti qawweeyyuu hidhatanii morma namaa muranii ittiin dhadhataa jiru jechaadha. So inni kun dhimma siyaasaa kanaa wajjin wal hidhameera. Akkuma yaadattu immoo Finfinnee fi naannoo isii keessattuu iyyuu charchii keessatti yookaan immoo mana amantii keessatti qawwee fi rasaasa hundachi keessa guuranii jiru. Nama yeroo isaan leenjisan waraanaaf yeroo leenjisan mul'ateera. So ragaan kun hundumtuu otoo jiru mootummaan ragaa kana hundumaa dhiyeessee wanni deemaa jiru dhimma amantii otoo hin ta'in dhimma siyaasaati, dhimma aangoo siyaasaa nutu murteessaadha. Abbaan biraa murteessaa hin danda'u kan jedhu deemaa jira kan jedhu dhugaa kan otoo hin himin irrumaa jajallatanii sodaadhaan ibsa baasan natti fakkaata. Kan isaanii qofa miti gaama waa'ee naannoo Finfinneetii fi Oromiyaa keessatti fakkeessaadha haa jedhan malee dhugaan mul'attu garuu kan sadarkaa federaalaa jirtan jechaadha. Dr. Abiy har'a jira wajjin wal gahii godhee warra kaawwan irratti manni seeraas akka murteessu isuma xajaja dabarse kan jedhu nan mul'ata. Maaliif manni seeraa sunis akkuma duratti jenne loogiidhaan kan guutame matammaan isaatu iyyuu namootuma yaada tokko qaban kan sanyii tokko kan wal fakkaatantu iyyuu achi dhaqee akka nama seeraan murteessee seeraan murteessine jee jarri keenya kunis immoo yeroo ibsa baasan calaqqee isaa keessaa garta jechaadha. Maaliif gara ibsa isaa amma isaanii kanatti naa dhuftaaf inni bojamaan isa ibsa isaan irraa galgala kana baasan jechuun har'a guyyaan guraan dhala 10/2023 galgala kana reefi haga ta'e daawwattoota keenya dhaggeeffatiisaa turre hanga naannoo ejjennoo isaanii bakka isaan itti himatan qabxiilee 7 jechaadha. Tokkoffaa daawwattoonni keenya hanga hawwan isa afaan Amaaraatiin jedhesanis ijoo isaa haga hubatanii fi maalidha adeemsa hanga ammaa sinodosiin deemaa turerraa fi wanni ibsa kanarratti calaqqeeffame wanni addaa
مال راهو باتن وني إيرا منيجرا تقرين سا مالي دا غرامي تديما سانا بودا مريانا مي كانا قبطي لي مال توكا كي مالي دا وني أدى تاي دا وطوني كينيا كو باتن إيه كاني غرا ورا غرا ورا موتا سبب سلموتا ني كاي كانا توتون دفين دورا أكا كاناف بيزي وان تيت توري اگر تي سان دورا ورا برات تو إبسا باسي ميديا لد دا رتت أغاما توري إبسا لاما توري جار توكو چورچي دا متمساد ورا سيندوسي كيس جلدين كان كنن مي لما فامو أبو قوات التساني تين كان كنن ni duraka ne gama churchi ti fonna dubbata me suni na modni sinodosi oromia tv sinodosi sabasal mota ni gurme sinajadan difama gafatani akadebiani kan jedurattu ligalle jeda motumma wajji motumma da wajji motumma ndi mamanti ke se ne waligalte kana godecha in fact motumma ndi mamanti ke se gale waligalte ko chunu ajela mit waldu sagalchi motumma no kan ke se taga ke sa hudachu ka kana e lamba fa moto yu sinodosi sabasal mota fi oromia in fudannu adiga muje akin diga musirratu ligalleya sa sa sadafana motu yina moni mudaman martunu mudabni sane ramul qame bakku mudurani tihalu mudurani tur mudam mudurani qaban akka fudata yora rigun buye kanje afrafana motu yi bakku durani ti amma mudama hara kana wajji wali qabatame bakku tiramadaman akkin demine kanje so atikan gartu kana ramalin walu magalatti so chini sane gocha turan de afan isan him bar umman nitim barata jinam nimni barsi suwan hin dagnef aqwan hin dandenye mudamni sunis wan already ra mulqama jiruf bakadurit hade mujedan no change jarrij jirama gafatani jijiramni waytum barba kisu isowesan isnes bakodurut debitu ukkaunsan isa kodurut tufufa afan illa afan wotuk jebaratama sabnis namas barsi fatun namas barsi sun argatu namas mudun dandetani mudamni sinkenes sirremiti haqame jira kanjedo ebsigen namayta kana ratti se dabalame motumman mo ammas motumma da wajji wali galle kasan jidan hasa media ratti baheke sa to guddani ga hani yo barbadan hirira gochu tifu dan de tu jidan madura kalu kalaisa indan da hamu hirib yakene sat indan da wajide motumma da fiyo kana motiyo humni adda kan bi yo qamuta addadar ba katakkat gurma yebsa kenne ture ga fashani sit hirira gurun indan da wajide harra motu doctor biji fa yo qamutumma federalate wala garre kan murta yake ha tokko yo barbadan hirira tu dan de tu yo barbadan isu dan de nun jidani jure daga kanarra kana gartu malinni wol magalatti wanni sinodosin dullachi barbadan dun tu taifir sinodosin warre harawni mudamun dandan de mani na barsisun dandan qama harawa ijarani gurmesani ittino jechu dandan angolle ammotu akku mudrani de bakko turani turtan jechan jijiramni waytu jinjiru everything goes back to the old kani jara kenya bisach boda bahe murti kana bod sorry oto kana tin debrin dura mana seratimo kon ka garasa no dosi tv gara motum matin irat wali galle jani gara mana seratin mo ugurri ranu ha kamu jarru kun akkan soccone akkan man barsifde akkan wonni sar ramadan kun bakka kana hindakne dubbatan sane akkan dubbanne akko akwan kana ra sojenne kan je gafin guddan ka ture mali fi jannanin yo isan wali gadde man kuno namatu du ajira akkan min dune jani akwan jirina majisa jirini kana kanamni du uyame abba birat lamaswaatne tetarra qamni worega mafna mayame qama birat jerkunni nagaabna mayama turani isani muakka guruman maniseras logum madurat jinnesani isani ratti murteseja so woluma galatti qamni lamanu garamana seratinis karas motumma federalati fi sinodosinis yolaltu jera kanaratti murteser kuni wonni sitti garsisu walantumma sinodonnan orthodox churchin hagarralle bisan kiti qabdu heer biyetti kan duratte jindesan irat undaye namni murti fudachu wan hindandenyef namni motumma modus namni motumma bosus nui akumaje dansan ammas wan hunduma isan murte sudafi motumman federalalle motumman nanolle isan gelatti jilbi fachu argitacha so nothing changed bakkumo duratte de benenne jedo kun akamale namaqanye saicha so gama sabaw ipsa sonodosi sati forometer rakennamen calaqedu mo sekanati calaqedu mo murti kanati ga tacirta gartu to kofa hirira ga fashani sanu ambifne rayada malifi wonti de ma jiru dimma siyasa wantahef dimma siyasa ke hatti je kumsi ummatara kangenye ambifne ya kana yechan jerisunin dimma siyasa akbar badani tirir gurchu dendo chada durani namo to makana be kanu jurira yamani ufdu badebu sani mutsaq pisani kanarran argitaicha kunis motum ma dum motor ka ke sa qaba fe dum natum bulata ni soda ki sani man ni sera soda ki se so ci ta kayu yo ka gotan ta dira ko sun dira ga ha kan je dum nat fakata hirira ga sani han bifne ra je daniru
lama famo patriarkin kuni abuna Matias sinodosi durani jama ture hagama yadatote turban dabre kana kesetti sinodosi durani jalatti bulanu tu jidan jidanam mabanking isuma kanjedus achi jalatti buluda kopi tawusani ifama gafachuda kopi tawusani to some extent wa mundi socha ega kopi gafanna ifama gafanna injenne garu amma banking isuma patriarki ibrahim mudne nijedusun deme di marara kanan nuti abbanking isuma kanjedu jalatti galuda fwan deman taw mulisa kuni humne saniti olilla wan fedi saniti yotonten wan humne saniti ol taif wan dufenati fakkat wali fi san ummat sani bersisu barbadu afan romotin akka baratamu barbadu namot ramadan kanat akka san demani ho jetani barbadu akkomani tagajil argatuni barbadu garummo manni sera logumma dan wan ratti muftesef patriarchy ne wadre motu sinodosin duranjiru kun motumma federalati wujinis woli gale o kamsa gagesu akademi wan arganif ufdu bamucu chaachu tunat mulatecha ibsuma kana kisetto kommat durat tiyette durayero ibsakenan afana maratini safano romotis walqita lamaninu dufat dubbata dubbifamature amma garu bakku durti debina nejedu su wanjiru bakku durti debanjecha afana mamara qofa gonnu dubtu tafuf de mafakada sankofa yubiti maqa magala kenyalle maqa finfinnelle amdure so takenne duro kesetti addisaba kajiru kana finfinne jeni tu muraturin akko sabni kenge jalatutti amma mo of duba devinan suni suma duritti devinan suni ga finfinne addisaba gode tursi su daf wan dema jiru fakkata kuni ga fi ummata ni debisa kan jiru moyo lalle debisu ndanda gafin ummata debisa kufayyo dontani sinodosin oromia sabab sablamota addati oromia bakot heddu takuma atu jalkabar raerte gudinale oromia dadda kisa demudan yechun abotina mantira madaman ummatan simannan garin tasfa mafi ture eba fratatrani ummata ebisa turan jechura akkasuma hawaasa bira dhaqani miirri ummata keessa ture sun gammachuun ummata keessa ture simannaan hundi kan keenya karaa miidiyaa adda addaa ginee jecha inni sun hangam yoo asii dhiibbaan karaa mootummaatii fi karaa olaantummaa murna tokkoo tarkaanfachiisuudhaaf warreen deeman warreen amaaraa kanaan hammaatee sinodosii oromiyaa kanarratti dhiibbaa uume dudda duuba yoo kan haga ta'e tokko sinodosii oromiyaaf sabootaa kana duubatti ka deebisu taate ummanni bifa sanaan abbootii amantaa isaa simate sun miirritti dhagahamu kan amma ibsate sun garamitti deeman waa tokko isa sanarraa na ibsitu jecha. Inni kan lammeessu immoo amaaroon immoo gadda uffatanii jechuun warreen olaantummaa saba amaaraa jechuu kan kooti saba amaaraa dhoon taane warreen olaantummaa ammayyuu nutu taffitaa keenya yookaan isa akka isaan jedhanitti jecha olaantummaa keenya isa bara durii sanatti deebinaa. Isa bara numooti taanee warri hafee garbicha ta'ee akka jiraatu goona miidiyaalee adda addaa irratti warreen isaanii bahanii oromoodhaa fi nabsabbaatiin isa gahaa sadarkaa jechuun ragan kanarra darbe maal isa gahaa namni eebba kennuuf iyyuu isa gahaa innoo maal nama eebbisa sadarkaa jechuutti tuffatanis oromoo qofa dhuunfaan saboonni kaanillee jechuudha. Kanaaf siyaasas qaba amantii qofas miti. Yoo bifa kanaan deeme mootummaan dhiibame akka odeeffannoo argataa jirutti abbootiin qabeenyaa dhalattoota saba amaaraa ta'an kan Finfinnee keessa paartii keessa jiran qaamota nageenyaa biyyattii tumsuudhaan mootummaa irratti dhiibbaa uumuu yaalaa jiru jedhama. Inmayyuu yaalii fonqolchaa gochaa jiru jedhama. Isaanuu gargariin ifa baasanii kan dubbatan numa mul'ataa jechaadha. So wanni kun deeme yoo wanni yaaliin ummanni afaan ofiitiin waaqa kadhachuu waaqeffachuu galateeffachuu kadhachuu kun yookaan amantaa isaa afaan isaatiin gaggeeffachuu kana hamma kana abdii arge kun duubatti deebisuudhaaf qaama mootummaatiin haa ta'u qaama fedhenuu tarkaanfii wayii ka fudhatamu taate oromiyaa keessatti impaaretii keessatti maal dhalcha. Bilitumma, ujiti din,
dubom sita sagale tom turma bota undam bekel chito sena sera odam harawam si jari mana apagadam harawam si jari mana apagadam gan geefatto ta kenya jil ka banga tumurat no jinta tani saganta kenya wanor doftani f guddo galatoma saganta tanun hangawlit debnut nagan nuftura injifanno motoromof